jalqabaatiin dura ta'aan faannoo Amaaraa lammaffaan araara buusuudhaan xiyyaaraan Finfinneetti galuun ibsame. Naannoo Amaaraa bilisoomsuudhaaf akka qabsaa'an kan himan faannoon tokko tokkoon Bahar Daaritti galuu dhiisanii Finfinneetti galaa jiru jedhame. Humnoota finxaaleeyyii Amaaraa keessaa nagaa buusaa kan jiran maaliif Finfinneetti galfamaa jiru bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun Soomaaliyaan buufata doonii gurguddoo dabalatee waliigalteewwan UAE waliin qabdu hunda addaan kutuu beeksifte. Muddama hamaa Soomaaliyaa fi UAE hammaataa dhufe hordofee ganama har'aa UAE'n waraana isii guutummaatti Soomaaliyaa keessaa baasuudhaan Itoophiyaatti galchuu qondaalli olaanaan Soomaaliyaa mirkaneessaniiru. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa qopheessineerra. Oduu biraatiin Itoophiyaa rakkoon viizaa atileetota ishee mudatus dorgommii shaampiyoonaa qaxxaamura biyya addunyaa irratti sadarkaa lammaffaa ba'uun xumurte. Oduun kun kan dhaga'ame tibbana Ameerikaan atileetota Itoophiyaa viizaa dhorkachuu hordofeeti. Gabaasa guutuu qabna. Oduu teenya xumuraaf biyya alaatiin Iraan Ameerikaa waliin waraanatti seenuudhaaf qophii ta'uu beeksifte. Mormii guddaa Iraan raasaa dhufe hordofee Tiraamp Iraan haleeluudhaaf yoo dhaadatu biyyattiin abadan harka hin kennu jetteetti. Gabaasa guutuu dhageessuu akka mul'atan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Soomaaliyaan buufata doonii gurguddoo dabalatee waliigalteewwan UAE waliin qabdu hunda addaan kutuu beeksifte. Muddama hamaa Soomaaliyaa fi UAE jidduutti hammaate hordofee ganama har'aa UAE'n waraana isii guutummaatti Soomaaliyaa keessaa baasuudhaan Itoophiyaa galchuu qondaalli olaanaan Soomaaliyaa mirkaneessa. Haaluma kanaan Soomaaliyaan amma daqiiqaawwan muraasa dura akka ibsitetti waliigaltee buufata dooniitii fi tumsa nageenyaa United Arab Emirates waliin taasifte haquu mirkaneessiteetti. Oduu waajjirri ministeera muummee Soomaaliyaa mirkaneesse tanaan manni maree ministeerota Riippaabilika Federaala Soomaaliyaa murtee tokkummaa biyyaa qulqullina naannootii fi sirna heera mootummaa eegsisuudhaaf raggaasiseen waliigalteewwan nageenyaaf ittisaa UAE waliin jiru hunda sirnaan adda kuteera. Tarkaanfii Moqaadishoon fudhatte kun dhaabbilee mootummaa qaamolee wal qabataniif bulchiinsa naannoo waliin waliigaltee hunda kan hammateedhaas jedhame. Sanada waliigaltee kanaa argachuudhaan gabaasa dabalataa kan hojjate Middle East murteen kun waliigalteewwanii fi tumsa buufata doonii Barbaraa, Bosaasoof Kismaayyoo hunda ni ilaallata jedheera. Murteen kun tarkaanfiiwwan ciccimoon abbaa biyyummaa, tokkummaa biyyaalessaaf walabummaa siyaasaa biyyattii diiguu agarsiisaniif deebi'ii Soomaaliyaan kenniteedha jedha gabaasichi. Taateen kun sababa malee akka hin taane gabaasaalee nama dura hojjannee ni mirkaneessu. Tokkoffaa irratti mootummaan Soomaaliyaa aarii guddaa beekamtii Somaaliilaand kan qabu yoo ta'u, Israa'el Somaaliilaandiif beekamtii akka kennitu Itoophiyaatti aansitee dhiibbaa cimaa tan goote takka UAE akka ta'e himama. Tibbana immoo Somaaliilaandiif beekamtii kennuudhaaf biyyoota shan walitti qabdee UAE'n sochii akka eegaltees gabaasuun keenya ni yaadatama. Immoo UAE fi Soomaaliyaa jidduutti muddamni akkanaa erga dhalatee bubbuleera. Fakkeenyaaf viizaa as dhiyoo Soomaaliyaan hojiirra oolchite Somaaliilaand fudhachuu yoo diddu daandiin qilleensa UAE fi Itoophiyaas warroota fudhachuu didan keessaa tokko turan. Kun abbaa biyyummaa koo balaa jala buuseera jechuun duraanuu UAE'tti aarii qabdi Soomaaliyaan. Yeroos Soomaaliyaan deddeebiidhaan UAE akeekkachiisaa turteetti. Tarkaanfii galgala har'aa mootummaan Soomaaliyaa fudhate kana hordofee lammiileen Soomaaliyaa hedduun murtee mootummaa isaanii kana miidiyaa hawaasummaa gubbaatti kan jajan yoo ta'u, warri Somaaliilaand immoo dhimma kanatti qoosaa jiru. Pirezidaantiin duraanii Soomaaliyaa bara 2017 haga 22 jidduutti biyyattii gaggeessan Mohammad Abdullah Farmaajoos murtee kana simataniiru. United Arab Emirates irraa yaadni hatattamaa kenname garuu hin jiru. Jiddumaan gabaasa haaroo baheen immoo UAE'n naannoo Puuntlaand keessaa buufata waraanaa qabdu kan Bosaasoo jiru dabalatee buufataalee waraanaa guutuu Soomaaliyaa keessaa qabdu baasaa jirti jedhameera. Kun ganama har'aa akka mudate eerame. Dhimma kana maddeen dhugaa wabeeffachuudhaan kan gabaase Middle East hojjettoota nageenyaatii fi meeshaalee waraanaa isii gurguddoo UAE'n gara Itoophiyaatti geessaa turteetti jechuun qondaalli olaanaan Soomaaliyaa tokko
Middle Eastiif mirkaneessaniiru. Atakaaroon kun guutummaatti Somaaliilaandiif beekamtii kenname booda kan hammaate yoo ta'u maaltu itti aana kan jedhu ammoo bulamee ilaalama. Osoo dubbannu UAE'n waraana isii Soomaaliyaa keessaa baasuudhaan gara Itoophiyaatti baasaa jirti oduun jedhu kan dhaga'ame ministeerri muummee Abiy Ahmed kaleessa dhoksaadhaan UAE Abu Dhabii gahanii erga galanii boodas ture. Haalli siyaasaa naannichaa gara qiyaamaa biraatti deemaa jiran yaaddoo xiinxaltootaati. Oduu biraatiin dura ta'aan faannoo Amaaraa lammaffaan araara buusuudhaan xiyyaaraan Finfinneetti galuun ibsame. Naannoo Amaaraa bilisoomsuudhaaf akka qabsaa'an kan himan faannoon tokko tokkoon Bahar Daaritti galuu dhiisanii Finfinneetti galaa jiru jedhame. Haaluma kanaan dura ta'aa itti aanaa faannoo Amaaraa kan ta'an Koloneel Faantaa'u Muhabbaa meeshaa waraanaa lafa kaayuudhaan waamicha nagaa mootummaan naannoo Amaaraatiif federaalaa taasise simachuudhaan akka galee gabaafame. Miidiyaan naannoo Amaaraa akka gabaasetti koloneelli kun gartuu faannoo Amaaraa jedhamuuf ajajaa waraanaa ta'uunis tajaajilaa turaniiru jedha. Suuraa miidiyichi gadhiiseen ammoo koloneelli kun yeroo xiyyaara irraa bu'an mul'ata. Kunis magaalaa Finfinneetti ture. Isaan waliin immoo waayilli isaanii Kaapiteen Masara Shasaxxee mul'ataniiru. Gartuun dhaabbata uummata faannoo Amaaraa jedhamu jaarsummaa gamtaa Afrikaatii fi Igaadiin waliigaltee nagaa erga raawwatee booda qondaalli kun araara kanaan waliigaluudhaan gara magaalaa Finfinnee galanii jedhame. Kaapiteen Masara Shaan baatii muddee keessa mootummaa naannoo Amaaraa waliin araara buusuun ni yaadatama. Koloneel Faantaa'u waraana isaanii waliin qabsoo karaa nagaatti dhufu gabaasichi immoo ibseera. Hidhattoonni faannoo uummanni Amaaraa hacuuccaa jala jira jechuudhaan qawwee kaasuudhaan socho'uu eegalan hooggansa tokko jalatti sintaligaman. Yoo xiqqaate hooggantoota 14 akka qaban kan ibsaman gareen kun walitti dhufuudhaaf amma dura deddeebii yaalanii garuu hin milkoofne. Kana dura mootummaan Itoophiyaa hooggansi tokko dhibuudhaan waliin mari'achuufillee garee kana faana rakkachuu ibsee ture. Ta'us ammoo gartuuwwan garaagaraa waliin mariin taasifamaa akka jiru ministeerri muummee Abiy Ahmed amma dura paarlaamaa irratti dubbatanis turan. Warri mootummaa waliin mari'achaa ture sun tarii kanuma akka Masara Shasaxxee kana ta'uu mala jedhameera. Kan nama dhibu garuu hooggantoonni faannoo kun naannoo Amaaraa bilisa baasuudhaaf akka qabsaa'an himaa turan. Faallaa kanaa mootummaa naannoo Amaaraa waliin waliigaltee taasisuufis ta'ee waraana isaanii bakki itti galchaa jiran magaalaa Finfinnee akka ta'e ibsame. Sababiin jarri Finfinneetti guuramaa jiraniif waliigalteewwanis magaalaa Finfinneetti taasisaa jiraniif immoo siyaasa guddoo magaalaan tun tan Oromiyaa akka hin taane jara hubachiisuudhaaf mootummaan Abiy Ahmed godhaa jirudha jedhu xiinxaltoonni. Dhimma kana mootummaan naannoo Oromiyaatiif uummanni Oromoo xiyyeeffatee akka ilaalu dhaamame. Oduu biraatiin Itoophiyaa rakkoon viizaa atileetota ishee mudatus dorgommii shaampiyoonaa qaxxaamura biyyaa addunyaa irratti sadarkaa lammaffaa ba'uun xumurte. Haaluma kanaan rakkoo viizaa atileetota garee biyyaalessa hedduu mudachuudhaan wal qabatee Itoophiyaan hirmaannaa guutuu taasisuu baattus shaampiyoonaa qaxxaamura biyya addunyaa Ameerikaa magaalaa Tallaahaseetti gaggeeffame sadarkaa lammaffaa baatee xumuruu ishee Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa beeksiseera. Akka ibsa Federeeshinichaatti Itoophiyaan atileetota 28 erguudhaaf karoorfatte keessaa 14 qofa erguu kan dandeesse yoo ta'u sababiin guddaan imbaasiin Ameerikaa Finfinneetti argamu miseensota garee biyyaalessaa hedduudhaaf viizaa kennuu dhaabuu isaatiin jedheera. Haa ta'u malee dorgommii addunyaa kana irratti Itoophiyaan Keeniyaatti aantee sadarkaa lammaffaa ba'uudhaan meedaaliyaa 7 fi warqee 3 meettii 2 fi naasii 2 argachuu Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa ibseera. Federeeshinichi ibsa ammajjii 11/2026 baaseen shaampiyoonaan qaxxaamura biyya addunyaa ammajjii 10/2026 xumurame kun atileetota 485 biyyoota 52 irraa hirmaachisuudhaan gama Itoophiyaatiin hanqina viizaatiin wal qabatee bu'aa silaa barbaadame galmeessuu akka hin dandeenye ibseera. Kanaanis gosoota dargaggootaatiin atileetota dhiiraa tokkoof atileetota dubaraa 3 qofa dirree seensisuudhaan dirqama ta'uun ibsameera. Danqaaleen kunneen jiraatanis Itoophiyaan sadarkaa lammaffaadhaan xumuruun ishee agarsiisa cimaa akka ta'e Federeeshinichi ibsuudhaan bu'aan argame kun humna atileetiksii biyyattii sadarkaa addunyaatti akka agarsiisu addeesseera. Bu'aa dhuunfaaf gareedhaan galmaa'een dorgommii olaanaa kiloomeetira 10 dhiirotaaf dubartootaan Itoophiyaa meedaaliyaa warqee 2 argachuudhaan dhuunfaadhaan Maartaa Alamaayyoo dorgommii dubartootaa olaanaatiin meedaaliyaa warqee injifachuun Barihuu Aragaawii dorgommii dhiirotaa olaanaatiin meedaaliyaa meettii argachuu Federeeshinichi ibseera. Gama wal dorgommii dargaggoota dubartootaatiin
Mosanee Asaffaa meedaaliyaa meetti argamsiisuudhaan dorgommii wal makaa fi dorgommii dubartoota olaanaatiin Sannaayit Geetaachoo meedaaliyaa naasii galmeessiteetti. Dhumarrattis Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa gara fuula duraatti rakkoo viizaa kanarraa barnoota fudhachuudhaan shaampiyonaawwan dhufaniif qophiif marii dippiloomaasii cimsuuf hojjechaa akka jiru hubachiiseera. Dhuguma atileetonni Itoophiyaa sadarkaa kanatti dhiibamanii sadarkaa sun ba'uun immoo waan jajamuus ture. Oduu teenya xumuraatiin Iraan Ameerikaa waliin waraanatti seenuudhaaf qophii ta'uu beeksifte. Mormii guddaa Iraan raasaa dhufe hordofee Tiraamp Iraan haleeluudhaaf yoo dhaadatu biyyattiin abadan harka hin kennu jetteetti. Haaluma kanaan mormii Iraanitti gaggeeffamuun namoonni Ayatollaa Ali Khamenei arrabsuudhaan dhaadannoo dhageessisuu itti fufaniiru. Mormii cimaa Iraanitti gaggeeffamaa jiru hordofee mootummaan guyyoota dura intarneetii guutuu biyyattii balleessuus mormii kana garuu dhaabsisuu hin dandeenye. Inumaayyuu hiriirtoonni gaggeessaa olaanaa biyyattii kan ta'e Ayatollaa Ali Khamenei arrabsuudhaan mormii isaanii itti fufan. Viidiyoowwan Iraan irraa qoodaman akka agarsiisanitti namoonni sirna awwaalchaa irratti dhaadannoo duuti Khameneiidhaaf jedhu dhageessisaa jiru. Namoonni awwaalaman kun ammoo kan humnoota nageenyaa biyyattiitiin ajjeefamanidha. Ayatollaan guyyoota dura ibsa karaa TV'tiin deeggartoota isaaniitiif kennaniin namoonni hiriira ba'an kun wambadeewwan Ameerikaa gammachiisuudhaaf bahan jechuun dubbatan. Gama biraatiin ammoo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan irratti tarkaanfii waraanaa fudhachuudhaaf dhaadachaa jiru. Tiraamp tarkaanfii kan fudhataniif Iraan yoo lammiilee ajjeesuu dhiifte nuti hin tuynu yoo isaan ammoo ajjechaa itti fufan mootummaa isaanii irratti tarkaanfii ni fudhanna jechuun Ayatollaa doorsisaa jiru. Akeekkachiisa Tiraamp kanaaf deebii kan kennan ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araagichi biyya isaanii irratti haleellaan gaggeeffamnaan qolachuudhaaf qophii ta'uu hubachiisan. Ministeerri dhimma alaa biyyattii Abbaas akka jedhanitti Iraan dursitee haleellaa akka hin raawwannee fi haleellaa yoo irratti baname garuu waraanaaf qophii ta'uu hubachiisan. Abbaas Araagichi dippiloomaatota Teheraan keessa jiran walitti qabuudhaan haasoo taasisaniin biyyi isaanii waraana akka hin barbaanne ibsuudhaan yoo haleellaan irratti baname garuu hin obsitu deebii cimaa kennuudhaaf qophiidha jedhan. Dabaluudhaanis haleellaan ammaa kun kan yeroo guyyaa 12 Israa'el wajjin gaggeeffame caalaa Iraan baay'ee qophii ta'uu hubachiisuu feenaa jedhan. Mormii cimaan Iraan keessatti gaggeeffamaa jiru hiriira nagaarraa gara gochoota shororkeessitootaatti jijjiirameera kan jedhan ammoo Abbaas Araagichiiti. Iraan sadarkaa kanatti waggoottan kurnan dabre hiriirri mormii mudatee hin beeku. Namoonni hiriira ba'an hedduun isaanii Doonaald Tiraamp nu dhaqqabe hooggantoota Iraan nurraa balleessi jechuun gaafachaa jiru. Tiraampis ammoo yaada uummataa dhaggeeffachuudhaan waraana gara Iraanitti erguu ni malaa jedhamee sodaatame. Halkan gaarii.